Naaziree waan ishee hojjechaa laalaa buna nuuf buusa. Eenyu lama dhugaa'ii? Maaranatti hidhattee aannan fudhadha. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya har'a buna alatti dabanneera. Yaa Rabbi na baase gooftaa Yesuus. Bunaan af kaatee buufta. Yaaftu kaa cabdu nan bitadha. In turteesi. Maan adda na kutuma nagaan gaafadha uummata miskiina amma kana taa'ee na laalu. Yaasini. Mee akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya nagaa keessanii jirtu fayyuma. Har'a kun ammaan kun buna faana danfisu boqqolloo isheetii faana waaddaa rufitanii. Mataa faana dhaawulan na laala. Na laala. Anas gaan jira atina nagar lamma masini. Amma na argite? Kuno na argarta? Bakka amma nagaa gaafadhaani kuno isaanii ni buna keessatti dhugaa. Maan gaafadhaani jedha. Soorta nagaa gaafadhuma isaan addeebanitti. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadhaan nagumaa jirtu isiniin jenna jirra nullee nagaadha isinillee bakka jiraattanii. Kaameraan laaltu yoo fagoo laaltu. Kunoo kanaaf buna dhugaa irraa kottaa buna dhugaa inna hojiirra ollee reefuma kuno. Maqaan balleessin gara reefumattee yaada isaanii nuu lafisanii buna. Reefuma jechuun nama agaboo olee reefuma akkamas reef jechuun. Reefuma akkamas keenya kunoo maatariin nu xaaranii. Namni wayii shiftaa ta'eera. Namni wayii dhiira ta'e hin taane. Surree baddee jiru lakkee. Waan qabiyyuu uffatteer taare. Ennaa maazar isinillee nagaa gaafadhaa itiyyee warqituu nagaa gaafadhaa isinis buna keessa isa hojjefachaa. Naguma gaafadhu kakko niin gadda silaasi barani umurii si adeerratu siin jee si eebbisaa jira. Sodaatiin fataa edhiiti yaasai. Siguba mul'ata. Kajeelu biyanaani. Galuna rawwani kuno nagaan galata waaqayyooti jira fayyaa kooti ishiinis hundi isaaniiyyuu nagaadha fayyaadha. Jirra. Biraankiin si goroota diddeeqadhu. Maanni biraankiin aduu? Akkana jedhin bakka laayikii sabsirra. Akkana jedhin ishidhaafi. Lakki. Jedhin soorsa. Lakki adoo ko buna keessa jabadhu. Uddurugi. Akkana jettu adi laadna laal. Laayikii sabsiraayibii sheerii godhaa dabaa jedhin. Bakka ishii sabsiraayibii bichaa jedhini. Nanti Buna baritti naannettanii oolte. jadi nanti mau laiki goda subscribe karena bisa sin barban namale share goda sini ninjennu jadi tim Amantii kechaniin barbaannan Betul. jajjabeessadha. laiki barbanna Ganni dhufee jira manatti ol deebine. Doolaara tokko tokko nutti ndako toko lenu bitani daabboo tokko tokko illee itti bitaa ganne kana. nakibbo Nullee isinii binna. Lakkinaan qal'ade moo taataan qabnu. ojote Waan nurraa bu'eera. Kunoo mana keenyatti fataa'inne. cenanne ado ko buna kedu Barbaadan goraa nu bira buluu hin dandeechi mana bal'aa qabna amma. amma kameraan alla jirta dhugeti dhugate mul'atu dhugi inkaan of talee Isin sirra jenna. Waaqayyo si wajjin haa ta'u eebbifamaadha. Baay'ee nu jajjabeessaartu. wow maal minya dhugaa kristos Baay'ee qallata. sirmai Kana murteedha. buna nargamu buna ajaiba dafe Subscribe godhaa. subscribe jadi subscribe Ara. wuy mantap mali bos adne sih kena nana kenni isa karana kuba de Dasii galaan si dhukkubaa. ana karana kuba lala ati kana nama hedi tinne na kenete soda la gudda kenete lala ragana ta ani ko isa miti ruwa ni bidena nyatu nyatirati ado manam fande okolo kanaaf kota buna dhugaa isiniin jenna pa liking keessanis kalee viidiyoo maa jira jenna dhibbaa wayii galtana boya baattani tabba yaabdan inuma aartani dhugaa ofirraa aartan bakkaam Dabna sana nibisu mul'atae mul'ata. oo boqqolloo farfaa jabsadha shi liking ma aartanii barana maan jettan isiniin jira subscribe keessanis tabba yaabaa jirti ani akka ormaa heerii naa godhaa isin rakkisu liking manaa tuqaa nu nagaa
Fi warri addisii immoo subscribe godha. Waaqayyo sinaa eebbisu boqqolloo koottaa nyaaddaa isiniin jedha. Buna illee koottaa dhugaa. Miramaa isiniin jedha isinan jaalladha. Kan biraa maazariin fa'aa immoo hin qaanaan dubbachuu. Alatti buna danfisaa jirra kunoo. Kan biraa immoo warri ollaanuu ta'uu barbaadan koottaa mee. Ishii kana isinitti shaqaladha iddoo kana koottaa. Lashiga. Yaa Rabbi boqqolloo maal binnee duwwaa. Hin qabu haa ta'u dhugaa. Addisiidha immoo qal'aali mi'aawu dogo. Maali isa fuudhi nyaaddu kana maatti hin goota gogaa. Gogaa maali? Mataa isaa maan qabu. Qal'aali mi'aawu addisiidha. Nani Kenni. Maal rakkattee hidhatta. Buna kana ganna gisoo irratti asirratti nama. Murteedha. Qoy. Kamu ada be. Ramade. Masih kalau jalan kan tidak nak. Oh, sekarang ya. Oh. Pintu. Pintu. Ada pintu. Ada kadang-kadang ni. Ada kadang-kadang ni. Ini kan ayat tu. Mungkin nu. Uyuran fi galle gad masuk. Hot kan ya. Malan. Fi gad sitin ganno. Nagadai ma. Ya duwan. Lah. Marminya. Eh? Ni fa mano goda kasin kajel tanin bena. Oh iya rak. Karena ini rafu ada sana lala. Ma gudda kan saya bisa. Ini tuh nanya. Aka jadi desa. Miyabe. Ada sih waktu itu kalau miyaw. Kau jangan kan ada dar. Kamu tuh sambung dia dagar. Engkau besar zat. Kan kaya tu lah dulu. Kaya juga. Kalau tinggal curah gak bakal lebih. Macet tamu orang cerita aja lu. Macet. Boleh uang kayaknya cerah nih. Boqqolloo ni gaala ala fireen kun sadan bareedu xixinnoo taatee birii jaman binne firee sadi. Namaa nuura wuddii miti Itoophiyaa kee galaa dhugaa. Foon haadha kole raachuu nanaa miti kan jedhe immoo nana rabsiina. Raachuu jedhe. Maaliif beektu? Nuura wuddiidha jettee albaatee namni akkasin hin galle yuutuubirra. Akkana miti. Dhugaa waaqa nuura wuddii miti waan barbaadde bitattee nama ittiin jiraachuu hin dandeessu waaqayyo isin jiraachisudha. Waan muxinno isin eebbisee jechuudha. Kunoo boqqolloo birii diddamaa binnee miidhaan irratti wal fixaa nu laalaame hin fidne ergasii ammayyuu kana. Qalladduuyi. Nuura widdiidha shunkurtiin dhibba ta'e hin sabu. Hin sabu 50 shunkurtii. Dinnichi birrii 50 madda banu torba tokko nyaattu galaa. Miti soorta. Dhuguma. Amma tokko baay'ee mucayyoon tokko deengaddaan asiin dubbifne koomintii edda dubbisee waggaa 12 achi taa'eeti. Obboleettii waati biyyaa fi moo Itoophiyaa lafa jetta moo ofii kee hojjetta? Itoophiyaa bakka buusee yoo ta'e hin taati. 12 taa'ettee koomintii galii gargar dubbisee tan. Hin ta'u. 12 ta'e gifti koo waan ta'e sirgi waan. Itoophiyaa keessa nuyi nama tokko. Erga 12 teessee maal danda'u manyitaa keessatti ittiin xumuradha waan argi. Indee hin galladdaa. Biyya keessa Itoophiyaa keessa. Ka Itoophiyaa lafa bakka buutee deemte yoo ta'e. Moo achitti heerumtee naa deebisu koomintiidha. Yoo barbaadde immoo duwwaa 34 44 58 fudhadhiraa bula. 87 heerolaan jedhi. Sittaan himatta. Jechuun maalan godhanii dhugaa waaqayyo. Waggaa 12 maan namni maraadina jedha. Dinganneen adoo waan akkanaa kana narraa dhaabeebboo. Maa kan isaa fi dhugaa. Maa isa garaa dhukkuba maana garaa dhukkuba inni bidda nyaatee hin kaane.
Akkana Cufaa garaa si dhukkubsa. haxeenaa bittamaa rukkadhe. Jecha. Gaafa gabaan jiru uftaan. Maaliif amma isaa dhiisetti beektu? Boqqollitumaa fi Garaan jiriin isin hin jee. Malee. Nan sobe lakkee. Nan sobe dhugaataa bu'umaa kan dubbadha malee kanaa miti. amma buna dhugaan jira. Buna dhugi lakkee si waraabu. Maan sodaatamoo yoo si waraabu? Akka yaada koo. Buna talatti nu dafifte kana arganii fani malee ittiin fataa jedhani boqqolloo. Mucaan biyya keessa seenaa ciisaa jiru. Inkufee. Dhugaatii. Inkufee. Damma sangaa fi sangaa bakka fi sangaa nafsiidha. Isaan itti akka idaanii xinnoo kanaan jedha. Bishaan dhuguu fi gaara. Dura mucaasa kanatti ka'e. Nuti mammala. Achi keessan. Biyya keessa. Magaala kee. Sangaa. Sangaa dhaabee sangaa tokko mucaa tokko nyaachuu faana fiiga. Hin kuffisee hoo? Xixiqqee sana? Faana fiigee mana keessa hojjeesee jiru. Xixiqqeettiidha. Miidhagdii xiqqeetti akkana gorraan mucaasa Gibbii keessa. isa jabaa faana ka'e. Boqqolloo jaalala argite. Beektu. Kanaafuu kottaa buna dhuga boqqolloo nyaadhaa isiniin jenna isin jaallannaa aboo dhimee keessan waa dheeratu nu jiraadha. Kun haadha ofii haa ta'u akkatti nama bashannansiiste argitanii. Erga gaafa ishiin dhufte midhaan nan nyaadha nan dhugaa ofitti guura hojii na gargaarti nan taa'a. Kunoo waa dubbachuu kaate. Abbitaatiin illee naa banamee ergasii numa nyaadha dhugaa. Ergasii isheen dhiira taate. Ergasii numa nyaadha na gargaaru hojii mana kee hin gaafatiin haaka. Maanni komentii keessallee garuu baay'een argee waan isinii deddeebisu gaaffinna gaafattan illee hin jiru. Yoo gaaffinna gaafattan jiraate dogoggore dhiifama malla irra deebi'aa na gaafadhaa isiniin jedha. Maalo lakkoofsi bilbilaa warra jettanii lakkoofsi bilbilaa yuutuubii irrattis barreessan hin gaddisa barbaade yoon barbaade immoo keessaan isinii deebisaan jira. Mucayyoon ani tachiidha tajii jedhamee soorsa biyyattii kana maqaa dhahi. Dhahi maqaa iddoo kana. Tajii. Qoomna gar ani biyya kanatti waan na gaafattee jirti mucayyoon tokko. Tajii. Ani biyya akka amma jettu maqaa dhoofte kana jette ati na dubbisuu dandeessa waan jette sanaaf waan akka kanaa nan barbaada ani biyyechadha jette waan ati jette sun maqaa isaa amma na hubadde komentii irratti argitee taatu situ barreesse hin jira ammayyuu nama lamatu na barbaade waan akkanaa jedhee jira natti mateera jechuudha. Birrii qabaannan heloo naan jedhi birrii amma lamaatti. Xinnoodha garuu tokko bichaadha kaaree dhibba tokko. Kan lamaa yoo barbaadan hin jira. Akkuma gimii keessanitti jechuudha. Akkuma humna keessanitti ati adaraa maaloo minaamin jettee barreessitee turte komentii baay'ee irratti argeen ture. Hima waraana dubbisi sagalee naaf kaa'ishi. Hin jira wannichi karaa hima wajjin haasofne argachuu dandeessa. Wanti ati maqaa dhoofte sun hin beektaa lafa jira jechuudha wanti sun. Tole dhiifama maqaa kee dubbisee hin jira garuu irraanfadhee amma waan hin jiruuf dhiifama maqaa kee. Anaa sinan jaalladhaa waaqayyo sinaa eebbisu. Dhugaa waaqa waan biraa siniin hin jedhu sabiskiraayibii godhaati 1000 nagashee dafaati. Tol ina agartuu miti kan warra soddaan amma sin godhaarta nama sin ittiin gaarta nama 9,000 nama 10,000 miti kan taa'ee ilaaluuf. Mee komentii laayikii isaanii fi sabiskiraayibii jiraa ilaalame. Injirtuu obboleewwan asirratti Oromoo ijoollee kana jajjabeessaa minam jettanii naa barreessitan. Garuu inuma mataa jabaattu maal akka ta'e hin beeku. Mataa hin jabaatinaa. Like illee tuqaa nama biraa biratti darbu share illee sinin hin jedhu gana share illee sinin rakkisu annaa wanda goggore dhiifama nan sinin jedha gaafii qabdan ammallee na gaafadhaa waaqayyo sinaa eebbisu kun uffataa edaalee nammanuma maaziriin koo buna naa dafifnaan alatti sinii waraabee sinin jedha sin jaallannaa nagaan turaadhaan higaadu jiraadhaa galee dhim jetti shoggaa 12 sittaaf wadhi Ruguma, naga boqqollettee soorsaatti kan nurraa hojii keesseerta. Adaamosaaf. Ati inni ifte miti. Maal abboo kana soorsaatti daandii baasee yaate. Si daandii nargaa dallaali. Adoo koshii waggaa 12 galee dhiin viidiyoo nan dhaaba. Asiin kaadoo. Asiin kaa. Haati waggaa 12 dhibee kee fitiin gali kana jaala biyyoommaatti inni akkuma biyyoommaatti gali. Dhugaa waggaa 12 kalee narra faddee dubbisee. Lama fira kee biratti ganii ijaarradhu baadiyyaa keessatti illee ijaarradhu taa'ii yoo baadiyyaa immoo dadhabdee kunutti radhuuti magaalaa taa'e. Biratti illee galee barbaade giftii koo maalo. Kottu laa kana siin kenna irratti ijaarradhu kun waan kooti kun. Maal waggaa 12 duuta moo obboleettee koo. Dhibee kee bitinachi. Yoo jiraattetti jiraattii bee. Wal gargaara kottu manyitaa tokko siin gadhiisa. Manyitaa tokko kee bulaan.
gargaaramaa dare. jechuun waggaa kudhan goota jitaa irraa dhufu wayyaaf nan gargaara jechuudha. Kanaafuu nagaadhaa ammaa fi ganan naaba. Boqqolloo isaa mi'a baay'eedha. Nagaadhaa miti. Yaadni keechanillee akkasuma kun boqqolloo kanaati. Baay'eedas namatti. Kominchi isaanii Amantiin keecha nama ammaatti baay'ee. sanaa ibisu dhugaa waaqa. Kan nama boosudha malee. Kan nama boochisu miti. Waan tokko nama boochisu. Jajjabinuma keechanii nama irraa kun. Irraa waaqayyo sinaa eebbisu. Ayyaanuu ta'a. Ifiin soofaa firiijii gaafa dhumchaa ta'e kalee galgala naan jette. Soofaa firiijiin atu akkuma beektu Finfinneetti achi deemi gaafa naan jettee jirta. Ani kana waaqatu beeka malee waadaa siif hin galu. Waan Finfinnee jechuun natti illee ni haasa ta'us amma hojiirra waan hin jiruuf waan achi deemu natti fakkaatu. Tullu bolloon jira laata? Jira ni gaafannaaf. Soofaan osoo jira firiijii naa gaafa dhotte. Bakka firiijii kana duraan hundi bita dedee enga dhaqee magaalaa qaalitti keessa gaafadheen ture gara maanni dakka gabattiin itti biga. Soddobaan hin jira. Gara qaaqiiti. Macarrashaa firiijii guddaa jechuudha. Han guddaadha dhamee beekame 37. Kana achitti hamma 27 hamma 35 gidduutti numa bitattu jechuudha. Akkanatti jira jechuudha. Saamsingiin hin jiru immoo waan baruu qabda firiijota maqaa garaagaraa qabantu jira. Akkasii siin jira obboleetti koo. Soofaa moo dhageensi waraaba viidiyoo ishii. Amanatti nagaan tura iji nagaa ol waa argu.